بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamoo, darsiin teenya ta'arraa darsii jahaffaati. Darsii tanirrattiis waan laaluu teenyu dubbistuu afaan arabaatirraa takka taate dammaa laalla. Dammaan akkamitti harfii afaan arabaa kanaa dubbisuu dandeessi yookiinis akkamitti dubbisiistii sanii, dammaa harfii afaan arabaa gubbaa finnee alifirraa ilaa hanqayaatti akkasitti waliin laaluu teenya, inshaa Allahu ta'ala. Baarakallahu fiikum. Akkasitti mee haa eegallu. Alif irratti fi gartee hamzaa fi baarratti gizee dhuftuu dammaan akkamitti jijjiirtee akkamitti dubbisiisuu dandeessii yoo jennee waliin laalle, alif u gooteeti, hamzallee u gootee, baallee bu jetteeti akkasitti dubbisiisti jechuu. Amee waliin haa laallu. Taa fi thaa akkamitti dubbisiisuu dandeessi gizee dammaan gubbaa dhuftu? Taa tu jettee dubbisiisteeti, thaallee thu jettee dubbisiisti. Jiimii fi haa fi koo akkamitti dubbisiisuu dandeessi? Jiim ju gootee dubbisiiste, haallee hu gootee dubbisiisti, koo akkasumatti hu jettee dubbisiisti. Kanaafuu daalii fi daalii fi raa fi zayii irratti gizee dhuftus dammaan du jettee dubbisiisti, dhu, ru, zu jettee dubbisiisti. Siinii fi shiinii fi siinii fi shiin irrattis gizee dhuftu akkamitti dammaan siin dubbisiisti jechuudha. Siin su jettee dubbisiisteeti, shiinillee shu jettee dubbisiisti. Kanaafuu soodii fi doodi irratti gizee dhuftus sood su jettee dubbisiisti, doodillee du jettee dubbisiisti. Xaa fi dhaa gubbaa gizee dhuftu hoo akkamitti dubbisiisti? Xaa irratti gizee dhuftu xu jettee dubbisiisti. Dammaan dha gubbaa irratti gizee dhuftuus dhu jettee dubbisiisti. Aynii fi ghaynii fi faa irratti gizee dhuftus akkamitti dubbisiisti? Ayn cuu gootee dubbisiistee, ghaynillee ghu gootee dubbisiisti, faallee akkasumatti fu gootee dubbisiisti. Qaafii fi kaafii irratti gizee dhuftu hoo dammaan akkamitti dubbisiisti? Qaaf qu gootee dubbisiisti, kaafillee ku jettee dubbisiisti. Laamii fi miimii fi nuun irratti hoo akkamitti dubbisiisti? Laamii irratti gizee dhuftu lu jettee dubbisiisti. Miim akkamitti dubbisiisti? Mu jettee dubbisiisti. Nuun illee akkamitti dubbisiisti? Nu jettee dubbisiisti. Maayii irrattis waawii fi haa fi yaa akkamitti dubbisiisti dammaan? Waaw wu gootee dubbisiisti. Ha hu gootee dubbisiisti. Yaa yu gootee dubbisiisti. Akkasii dammaa laalle, inshaa Allahu ta'ala. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khayran. Darsii teenya ta itti aantutti hanqa waliin rabbiin nu fidu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.